Thank you.
Senhor meu, a canhota manhã. Acabaito vivo tá querendo tá no que nos a no rolos a setanar cabase setase sofansa na nível do boco tá no que nos a Chase o me, chase o me, wakayota ni. Toke chase o me, wakayota ni. Dandi sa dandi ke, bodi ki kabado, chobo da varsite. Kerole, kan boru da barto, opegi lobuko, embeta minchobo, kan darbun kerole, kan darbun kerole, kan boru da barto, opegi lobuko, embeta. Nevelo bogo, nevelo bogo, nina rake sene, na nevelo bogo, nina rake sene, toke chase rome, wakayota mani, toke chase rome, wakayota mani, gama chunke ara. Motuma wa kayo, yadi kan kita ke, mana ke jarat dulu buku korbani, aja jawa kayo, jalan. Thank you.
Thank you.
ilaaluufi baruu kun baay'ee cimaanaa dhufeera. Amantii kootiinis akka hin cimuuf baay'ee na gargaara jira jechuudha imala kanarratti. Waaqayyo hayyamee har'aan nu ga'e imala hafuuraa bareedaa kana kan namatti tolu haala kanaan odolloon hara dambal yookaan immoo iyyuu ziwaayi jedhuun kanarra jiran shanan isaanii ilaalu keenyaaf baay'ee itti gammadeera. Jireenya hafuurummaa guddaa irraa baradheera. Hawaasummaa keessattuu immoo iyyuu barattoota Adaamaa Yuunivarsiitii keessa jiran baay'ee wantoota hedduu isaaniirraa kan barannedha. Anis akka carraa ta'ee hirmaataa kanaa ta'eera. Akkuma beekamu imala adda addaa yeroo adda addaatti adeemsisnee jirra. Imala kana kan imaloota kan biraan adda kan isa godhu tokkoffaan bakka tokko dhufnee kawaaloota shan daawwachuu dandeenyeerra. Kawaaloota kana immoo kan adda isaan godhu waggoota baay'ee lakkoofsanii amma fakkeenyaaf kawaallee amma iddoo kun jiru Dabra Tsiyoon kan jedhamu kan waggaa 1,167 lakkoofsedha. Kanarratti immoo Itoophiyaa irraa kan 2ffaa ta'edha. Kanaan dura wantoota seenaatiin dhageenye ijaan arguu dandeenyeerra. Kun immoo wantoota seenaa irratti barachaa turre amma warra qomoas jiran qomoota zayi jedhamanii dhufnee qaamaan isaan arguu dandeenyeerra. Imala kanarraa waa baay'eedha kan baran. Tokkoffaa walicha baay'ee galateessuun barbaada. Sababni isaa namoota gara jiran kan bakka tokkotti tajaajilaaf walitti qabanii muuxannoo irraa jijjiiruun waan guddaadha waan ta'eef. Anis tokkoffaa kanaan argadhe imala kanarraa jechuudha. Obboloota sadarkaa garaagaraa irra jiran sadarkaa barumsaanii sadarkaa kuuranis muuxannoo irraa fudhadheera iddoo adda addaa warra jiraatan irraa ye. Lammaffaa jireenyuma kiristaanummaa jireenya gamtaati waan ta'eef gamtaa akkaataatti jiraatan mataasaa irraa baradheera. Karaa biraa gadaamuma kana yookiin kawaala kana seenaa waggaa 1,000 wal qabdi. Seenaa waggaa 1,000 sa'aatii tokko kan caalle keessatti baruun, arguun, ijaan laaluun carraa hin argamne waan muraasaanina. Waldaa kanatti kan nuuf taasise kanaaf maqaa waldichaatti shumaan galateeffachuun barbaada. Miseensa tokko illee ta'u. Namoonni bakka biraa jiranii dhufanii asiitti daawwachuu akka isaan qabanna. Quncee waliin taatee arba hiite akkuma jedhamu. Qofaa isaanii qomoon kun qofaa bataskaana kana eeguu hin danda'ani. Maaliif baay'ee seena qabeessa waan ta'eef hundi keenya waliin taanee bataskaana kana gargaaruu akka qabnudha. Karaa ikoonoomikaalii taanaan illee bataskaanni gubbaa jiru bakka Dabra Tsiyoon waggaa 40 keessatti ta'aa turte baay'ee kan suphamu barbaadudha. Kanaaf hundi keenya qabeenya keenyaanis ta'ee humna keenyaa beekumsa keenyaa dhufnee bataskaana kana akka gargaaruu qabnudha. Namoonni birootis halaala ta'anii quba qaboorra. Dhufaniin waliin hirmaatanii rakkinoota mana amantaa keessa jiru kan ala taa'anii komachuu, ala taa'anii kiritisaayiz gochuu dhufanii waa'ee rakkina mana amantaa keessa jiruu fi akkasumas immoo iyyuu tajaajila mana amantaa keessa jiru babal'inaan akka irratti hirmaatan isaan affeerraa. Keessattuu namni yeroo baay'ee kan ilaalu tajaajila hafuuraa qofaan. Tajaajila hafuuraa yommuu jennu barsiisuu qofa, wangeela lallabuu qofa ilaaluu qofa miti. Garuu humnaanis beekumsaanis qarshiidhaan yeroodhaan waa hedduudhaan tajaajiluun ni danda'ama waan ta'eef hundumtuu iyyuu wanta qabaniin akka tajaajilaniif dhaamsa keenya laadha. Waan hundumaa nu abbaa furmaataa jennee hojjechuu qabu. Bataskaanni yookiin manni kiristaanaa keenya bara kana keessa qorumsoota adda addaa qabdi. Qorumsa kanaaf immoo abbaa furmaataa nu mataa keenya ta'utu irra. Nummoo dhuunfaadhaan waan nu buusne hamma kana duraanis deemameera. Namoonni baay'een dhuunfaadhaan deemaniiru bu'aa fidanii jiru. Garuu karaa waldaatiin waliin qindoofne bu'aa hamma kana jedhamne fiduu dandeenyu qabu. Dhaloota haaraa uumuu qabu mana kiristaanaa kana keessatti. Kanaaf immoo tokkummaan waldaa uumuu nu barbaada. Imala irratti hirmaattota miti. Tajaajilaanis akka hirmaachaa dhufan maqaa waldaa keenyaatiin akka tajaajilaniifis fedhii isaanii kakaasaa cimsaa jirra. Gara fuulduraas kan nama hin dandeenye hundumaayyuu nama tajaajila jedhee yaadu gara waldaa kanatti fiduudhaaf nan hojjeta.